Akkasii si jaalatti gootu. Si jaalatti saahibii. Xiqqoo booda si jaalatti. Ookoo sin jetti si galee baabaa keessi ala fiidi saahiba. Gowwaan si qabeenyaa akka mana qabee kun garuu waggaa jalli ismeed waggaa guraadhaalle ismeed sobni Itoophiyaatti bakka dhaabatee gadhaatti eegu yeroon tokko saabu jaala gowwaate masun saabu achisa bakka mirti fikir maalno waggaa jaaf eegee ammaa kee saabii si galee mi siyaasisiisa waan atiin beena siyaasisiisa saaba jaalli gowwaa si godha leenca gajjirbisiisaa saabu fikiriin anama silaamaa kii nama aqimee qabeetti dubbadhu saabu garuu jaalalli qabeera dubbadhe bakka isaa baasee dubbadhe si galee saabi haadha sin argam meeta defaate sanu falligoon waan fi jedha sirannoo si haati faate intin geemii tootaan fakkaate guys tuwiin hajaa guddaa si barbaadaa jirin akkam talee ta'an jiru saabo tuwiin hajaa guddaa si barbaada jirin saaba yes agono maaliif maqaaki dhugumaan yoo jaalli maan beeta saaba let me tell you something baba let me tell you something jaala dhugaa jechuun guys nama jaalataniif iyyuu yaadi si jechisiisa anama maaliif waan kana wasanaara waan kana gudhaara guys jaala dhugaadhaa kakee dhugaa waan isii jaaladhuuf waan kana murteessuu deemaara because al takkaati yoo dhugumaan nama jaalattu qabaatte let me tell you bro yoo dhugumaan nama jaalattu qabaatte atillee yaachi kwa yoo dhugumaan mucaa jaalattu qabaatte ufii bichaa gammada jettee gammachuu kee bichaan goyin isiillee gammaduuf inillee gammaduuf caawwataa wayita bachuu qabda tapha wayii saaboo taa'an sun akka beektaa isii gammachiisuudhaaf gammachuu kee dhiisi isa gammachiisuudhaaf gammachuu kee hamfadhu akkas malee gammadu jaalli akkas malee hin ta'u saaboo warra sirraa immoo saaboo waraabattanii minaamin nagar gadhiisan jechuun bro I don't care who care baas ummata akkanatti hin dhagaatu sii galee bro it's my accent man sii galee mi saabni bakka normaal na baabaa kee saahibii jechuu bara saahibiin amma saahiboof saahibiin garaagarummaan isaa saahibiin nama tokko saahiboon isin mara keessanii nu saahiboodha obboleeyyooti jechuudha biraata boo sii galee badru anamma maakii jecha gammachuu ishiiti jecha gammachuu kee dhabaara zaas kana beekaa marti keessanii si galee mi anaaf jecha ibsaa wallolii yoo dhugumaa ibsaa bira gammachuu qabaatte si saabo anaa jecha wallolinii dhuftee haa dubbattuu isa jaaladhaan irraa goriidhaa guddu waan kaas battaa jettu alafalazaa aguramuuf taakkaa yeroo baxabbaxa addunyaa kana saabo aalam እንደዚህ ምን አረጋት አላማ ተናንስ ትመም ሳቢ ሚለ ተካናከ ማቲያቸ ሙሳቦ listen bro addunyaa tana onno gudaa sinjala saabo ማለት addunyaa tana baxabbaxa maageech dhuftee haa dubbatu saabo kalaas zaasi fam sishana dhufu isina dhufu jaalalli kennam yaawaadha nuraadha godhaa ijaan yaabazza kana ga godhaaru jaala si teecha sigana misaab jaala si teecha saabu gammachuu si waan fedhuuf exactly ካለበለዚያ ዩክና ፍራንስ እንደዚህ ነው የሚያደርጋ እንደዚህ በቃ መራ ሳቢ አንድ ኮፒ ፍቴር ጋይስ ባይ ዘ ዌይ yes guys he's not live guys live iko tulani bwana fi harfaz tintirga inji faddu wara jittan sabo kun
injifannoo injifannoo tokko. Nama jaalattu jecha jaala kiyyoo dhabde gammachuu kiyyoo dhabde nama gammachiiftu si galemi dirqama kun nama sa argadhattee saabii hin fiigin gammachuu nama saniif jecha bakka waa wayii dhabuu qabdaati jaalli akkasi saaboo jaalli nama argatu jaalisan qofa argachuu miti nama jaalusan jecha gammachuu isaati jecha waa wayii bakka rizqii fudhachuu qabda saabaki Debo. Yo fam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkana ya labaran ni saibo. Akkana. Ila wa male miti shibirrakki yadi ka jedhu si galami. Ya masa wallahi billahi gosane da bakka sa. Zannati bakka geette maratti. Ati duru zannati daima zannati jala baran. Ya masa bagi. Ande. Wala ta. Ya start fa gudaga sinit. Sa'atiin ati. Sa'atiin ati itti maakii nyaattu gaheeram. Yaa man. Si galami bifa adda addaa kana. Yaa. Hafaffi magoonaa. Inshallah. Hafaffi amma nyaanneer bakka amma. Si galami. Yaa. Amma yoom sirni nikaa godhamee wada caagulaa shirri yoona bakka waan godhamuu qabu malee yoom godhamaadha malee amma taphni. Yaa. Maakii fudhachuu dhabu miti. Ima fudhannaa iyyuu. Yaa man. Mee akkanatti shibirrakkettee maalti si hafuu dhaabatame? Anka yaa saabu. Mee maalti si hafuu dhaabatee danda'a? Kana jaara. Oy amma. Ani baru. Koy. Yoo maakii argatte saayibii dhiifta. Jecha saayibii jettu tan. Jika saayibii. Maakii argatte na isiin dhiisnaan jennaan dhaa dhuftam. Dhuftee saayibii kanaa jennaan. Muramta. Ana baas. Nee abbaate habiibi. Bakka. Nyaatamteerti sila nama akkana bareedu kana argaa nama akkanatti shibirriqqeedhee gizee mara qophaa'uuf nama jaalala isii ibsuuf nama tokkon sodaanne kana argaa akkamitti shimbedha. Anama faamilii irratti biratti bootaan ati jaalala isii ittiin ibsuu hin dandeenye jira amma. Lammi ture samtik mana barumsaa har'a tiistii qabna mana barumsaatti sa'aatii sakkattii keessatti. Okay. Azaan nama like addunyaa kanarraa sa'aa takkaaf agartanii jaalattanii waan isaa dubbattanii deemuu barbaadan himaan jaan. Waan san bakka describe godhaan jaan saabu. Ana obboleessi kee maakii jedheen saabu maakiin tan yoo barbaadu she's famous. She's my wife guys. Mana barumsaa saaba. Gittim. Namicha maakiin tamisiin jedhu san maa bunyaanitti hin galchi waan galbaan kana. Ganni aare saabii. Ndazii argee baran no. Bilaa hidhaa seena biyya kana jedhee saabii dhiise. Osoo inni nama beeku osoo deemu osoo indoom Itoophiyaawii deemu. Namni sun osoo aga faranjii ta'e. Yaa. Waggaa caallo saaboo nama mane. Kazaan diska ajaa'ibaa kana godhee shoominni akkan laalente saaboo chiikwaa ishee sukuu imraan naan jedhe saaboo. Nyaate gadheer. Yaa man bro. Amma kun namni ganyee sobatti fakkaata. Ana mariyaalitti dhubaadha. Takka dhubaadhaan dhuguma. Nama sirraa fagoo jiru yoo inni qalladillee yoo inni qoosellee dhiisiin jedhe garuu namni yoo si bira jiraate akkan diimaaf yoo inni qoosuu barbaade jechuun amma biyya kanatti nama dha'uun maaliin kun hin beekta waan inni nama goosisu. Yaa saniif dhiiseera yaa. Ilaa hin jiraami. Keessattuu ijoollee teen nama mudii qabachuuf deemu nama jaalalaan qoosuuf deemu jechuudha. Achumatti riqatu ni tabbeeka. Exactly. Ijoolleen tana jaalala. Fageenya ofii haa eegu. Si galaan nama jaalalaan